Maali harka duwwaa dhuftee hin jedhe. Eh? Maali hin jedhe ani ati ijoolleedha fiiddee mudhaftee bishaan itti naaf fiddee dhuftu ani ishee malee bee humna hin qabu. Ayya kobantii. Waan ittiin nyaannee Awwa. Garaa keenya kaafannee deemnu dhabnaa. Mana keessa raafuu deemna. Isin immoo manaa nyaattaniyyuu kan ammoo irratti barbaaddu. Maal gootummaa kan umurii isin gabaabsa isin ajjeesaa inni dubbannan dhageessanii. Manaa midhaan hin nyaadha seetee ati. Isheen maan itti liqimsa bee. Amma ishee duwwaa naa fiduu dhiifteetu waan biraa haasofta. Eh? Ayya isinii. Ayya jaarsaa. Amma garaan kun na gubachuu dide amma naaruun dhabumsi kun na naarsuunaan baradhee ka'ee dhagaa baachuun koo baradhee ka'ee rakkachuun koo waggaa meeqa ergan baradhee kun guyyaa tokko isan baradheen hojjedhee hin beeku uummata koo tajaajilee hin beeku. Garaan koo na gadduu dide bobantii maal taatanii garaan koo mana gadda. Ayi. Innaan jedhe. Amma yaa gurbaana na barumsallee baratteetta. Dhugaadha maarree. Silaa horii kanas hinuman beeka. Waa'ee horii kanas hinuman beeka hin jedhe. Attam ofii fira wayii immoo hin qabdu hin jedhe anachi firuma bayeessa wayii illee hin qabdu silaa waa'een horii naan beeka. Obbo Bantii firallee qabnaam inni nuyi baranne isa firaan gala miti. Akkattam. Isa firaan gala miti. Nuyi aan amma seeraan baradhe beektu yeroo baay'ee seera eegi, seera eegaa, seeraan bulaa, seeraan deemaa, seeraan deddeebi'aa jechaa deema himan. Seera barattanii kaatanii immoo mattaadhaan firaan galuun waan akkas akkasiin galuun Is! attamitti Dhiis hin jiru jedhe haasaa afarra hin qabne naaseen seera nyaattaa hin jedhe nyaadhu kaa seera nyaatta. Seera nyaata seeraan bulla. Seeraan bullaa. Seeraan hin bulin isin hin jenne ani. Garuu seera hin nyaattu mitiire. Hojii baradhee dhaal maal eegga jette si'anayi dandeettii miti fira qabaannaan kakara jedhanii hojicha siim. An fira dhabuu kootii kana sitti na hambise. Wantis firaan galuu korra dhagaa baachaa fuuka wayya. An isan baradhe cabsee ittiin hin hojjedhan jedhan eegeen ittiin hojjedha. Inni ittiin baradhe dandeettiin kun hanga shitaanaan firaan galuun haafu. Eh? Maali yoo hafe? Firaan galuun. Boor sammuu ceephoo sammuu maaliin akkamittiin deeman uummata kee akkamittiin tajaajila? Maal taatan? Akka keessan hin deebi'e dhugaatiitti gadi dhiphee immoo of gubee of ajjeesa. Gaddeebituu abbaa warraa galgale dubbiin dhabuu jedhe Oromoon jedhan. Ati haasaa acha deddeebiitii waan asii gaafadhu dhiisiitii mataa gara dabarsii fidii godhu. Utuu kana hunduu bishaan koo naaf hojjette ta'e anis yaada keetti hin bu'u. Amma yaadi keenya lamaanii waa'ee seeraatii waa'ee maaliitii miti akka gootu erga barumsi kee seeraan ta'e dhaqiitii seerumaan egaa hojii kee galadhu. Amma barri dhufutti of dudduubaan kaa'ee deema gaafa barri dhufu immoo of dura qabeen deema seera koo. Anis immoo gaa hamma duutan immoo bishaan koo liqimsaan deema. Jabaadha an maatii isin qabdaniif hin boo'e. Siifa bu'anii beenachi. Maali har'oo suufiin, kopheen, kaalsiin kan waggaa meeqan dura ittiin eebbifamte akkamitti yaadatte immoo otoo anaan karaa natti cuftuu karaa baafachaa jirta. Naan galle hoo. Eh? Isin lafuma yaadi keessan dhiisiyaa. Lafuma yaadi keessan jiru yaadu. Yeroo itti inni barate hojii barbaadee hojii arganna jedhee yaadaan badee maaliin hojjedha maaliin jijjiiramu maaliin biyya koo jijjiiruu jedhu ati. Waa'ee jaalalaa, waa'ee suutee, waa'ee dubartii. Namni maal akka yaadu maalitti beektammati? Waa'ee jireenyaa. Baranneerra attamitti hojii argannu maaliin hojjennee jijjiiramnu hennee yaadna. Namni akkuma keetti yaada. Ati waa'ee ishee yaadati. Maali? Yaadama baala nyaachaa. Yaadama. Obboleessi kee jedheeraan kunoo. Meedulla ablongaataa yaadna. Dhuguma isaa yaadda. Hojjedhee nama ta'an jettu. Hin duutammoo. Isheetummoo si ajjeesa. Siin. Isa yaadaa bulta isa yaadaa oolta. Dhagaa baattee. Ati mee eessuma nama guddaan qabaa nama guddaa magaalaadhaa qabnaa jetta miti maal mee hojii siin galchu siin waanuma ta'e iyyuu ta'eema akkuma barbaadde ta'ee maaliif maallaqa sii kaffalee maaliif siin galchu osoo maallaqa kaffalanii galan ta'e hin dandeessu kuni beekamaadha. Waanuma boollatti ittiin gadi galan iyyuu hin qabdu beekamaadha kun isuma arginudha. Hayi isin maalin baradhanii? Maalin baradhe? Waa'ee seeraan baradhe. Waa'ee seeraa baradheen dogoggora namaarraa nama deebisuuf nama hubachiisu baradhee mattaa kenne karaa firaa hojii galuun naan iyyamuun seeratu. Edda ergan galee immoo firaan hin galinaa mattaan kenninaa jedhee akkamittiin barsiisa gaara. Akkamittiin namarratti mura gaara. Waan Hin biraatu- beektanii waan hin beekne keessa galtuum galtanii borcituum. Maal ani waan biraaf akkasiin hin jenne keessuma seentee erga galtee kaate keessuma geessee kaate yaada jijjiirtee gara kanaatti deebitaa ammaaf kanuma lafa keessadha malee akka seerri hin eeyyamne xiqqoo xiqqoo nan hubadha garuu immoo maali hunduu akkasumatti hojjechaa jira hunduu akkasumatti fira fira isaatiin galee hojii hojjechaa jira. Sammuu ogaa. Ceephoo sammuu eeyyan kaamman. Waan jette hin gaabbin meetti. Hin gaabbin. Waan jette hin gaabbin. Yaada sirrii kaastee amma iddoo kanatti. Amma bara kana olumaaf gadi dhaanii fayyadamoodha malee taanii barumsa digirii baattee gaafa dhagaa baattu xiqqoon wajjin. Hin cimu, hin cimu, hin cimu. Hojii naa tuffatte yaa. Waldhawoodha. Seera kana jallisii miti. Seera kana hojjechuuf wal dhooftee galuun dirqama. Lammii hojii hojjettu hin tuffatin mee hojiin kabaja. Eessattiyyuu No. digiriis baadhu, maastarsiis baadhu, seeras baradhu, waan barbaadde baradhu hojiin kabaja. Ittiin si nyaachifnaan hojiidha. Ani ittiin akkamittiin uummata koo tajaajilaadha kan na dhiphise malee nyaata koo garaa kootiyyuu miti. Kan na dhiphise na. Erga akkas ta'e garaagarummaan nuuf si gidduu jiru maali? Garaagarummaan nuti nu gidduutti jiru kanuma ifa naa godhi waanuma isaatu dalgalatti gale. Numa wajjin dhakaa dhiibda. Numa wajjin wanta nu hojjennu hojjeta. Numa wajjin teessa, numa wajjin kaata. Numa wajjin nyaata. Egaa barumsa kana ilaalchisee garaagarummaan nuu fi si gidduu jiru maali? Ifuma nu godhi mee kana. Aha. Amma isinii wajjin hojjechuu kootu garaagarummaan keenya maal na jechisiise? Baradhee moo? Kana inni baadhee deemuun yeroo hedduu balaa meeqarra siin hoshineen? Reebicha meeqarra siin hoshinee siinan? Iitoo mala lafa goote. Harkaas hin baafne inni gadda morma si qabnaan seeraan. Iyyee seeraan seera eegi seerri si haa godhe. Waan kun si gootu. Dheengadda illee nu harka galee kun. Nu harka galeetu waan fira kee ta'eef waan haadhoo kee ta'eef deebisnee sii kennine fira dhiifama na of galchate. Ati na of galchi. Kanatu immoo deebisee diina baay'ee qabda immoo karaa kanarra. Fuudhanii immoo boolla keessa gadi si gashu immoodha. Jaalalaan deebiftan minii. Jaalala minii. Ma Haadhoo taanaan deebifte minii. Sirratti harka ol kaafannaan deebifte. Dhiyootti immoo anis ittiin hin milkaa'in isin immoo na agarta. Si haa milkeessu waan. Waaqni si haa milkeessu. Maal beekaaf numarratti hojjetta hiitee lafa nu kaa'udha kaayyoon keeyi. Akkan Anatu balleessee simitii dhufee anaan fira gidduu galee gubacha rakkoon qabu. Suuta akkan gajjeetti Atumtuu siree gaariirra rafi. Atumtuu suufii kana jijjiirradhu. Atumtuu kophee kana jijjiirradhuuti. Atumtuu iddoo olaanaa dhaqiitii nu hidhii lafa nu kaa'iitii nu nyaachisi. Kun dhiisi rakkoon qabu. Si haa milkeessu si. Haa ta'u kola garraa. Toora keessan teenyaan akkas keessanitti na yaaddanii haa ta'u. Dhugaadha waan as hin qabu akkasumatti yaada. Anam atumtuu hojii mootummaa qabatteedha niituma warrumti biyyaayyuu odoo dhaga'ani. Dhugaadha walitti yaa'anii galata gashatu. Mucaa keenyatu iddoo olaanaa jira. Hojii mootummaa mii mana hojii uummataan hojjechuu barbaada. Amma eessumaan faa eessa dhaqanetti haa? Abbaan guyyaa 2-3 fiildii deema. Fiildii dhaqanii? Hojii. Warri hojii qabullee hojii deema kaa fiildii olii gad deema. Amma akkam waa'ee keenya naasa'u waa'ee koo naasa'u. Waa'ee kee waan si dhibu yeroo hundaa haasa'a. Galgalaa ganama. Mucaan kun hin rakkateedha, hin dhiphatee, hojii humnaa hojjetaadha. Eessuba, eessubaan garaan isaa qulqulluudha. Baay'ee sii gaddaa, firrumti isaa akka dhiphatu akka rakkatu hin barbaadu. Dhugaadha. Haadha kootti ba'ee. Maayee dhugaa. Qodaa magaalaa kana keessa olii gad deemanii rakkatanii maal ta'utu galanii maatii isaanii hojii gargaaranii. Yeroo hundaa nu taasa. Eessuba. Baay'ee firri isaa akka rakkatu hin barbaadu. Eessuba faaree akka eefa akka firri rakkatu hin barbaadani. Kan dubbii lakkee na buusamoo turaafaadha. Anjibbeera. Gaariidha waan isaan jedhani gaariidha. Eeyyee kaas keessa deemtanii dhiphachuurraa utuu qonnaa qottanii maatii keessan gargaartanii gaariidha jedheeti. Anis nan balleesse malee seera baratanii fira bira dhufu inni baradheen iyyamu sana amma godhe hiriyoota kootu na dhiibe akka firri naan tolle beeka. Akka firri naan tolle beeka. Barachuun hojii barbaadu osoo hin taane hojii uumuudha. Hojii uumuudha. Sanyii abbaa keetii. Haala eessaa humna reenoo seera baranne seera baratanii hojii dhumanii. Amma mee sin guddisee man ani yerootti dhalatte mee sin baadhe maal yoo kaate shaayinaa galchifte naaf. Natti goste. Hojjettuu keenya dhimmaaf baateeti malee. Ani sun danfisanii na barbaada. Hai. Agalan jedhe kaa biyyatti. Eega. Deemtanii rakkachuu irra. Eessuma. Eessuma gaariidha. Sanyii makka isaatii lafa naqasinis. Maal amma qoosaa dhiisiiti. Ka'e shaa'ee naa danfisite. Mana keessa waan jiru jechuudha moo? Lakki lalistu ka'i. Amma natti hin qoosiniiti. Hojiin hin jiru. Maal mana firaa dhufee inni tu waan nyaatiin galaadha ijoolleen tokko Hin jirtu utuu jirtu ta'e. Ijoolleen tokko mana biraa amma baala dheedu isaanis. Maal yoo kaatee wanni waa itti maal jira kun qabeenyaan jira. Ammas natti hin qoosiniiti. Jabaadhuuti itti yaadii samma nagaadhaan galaa. Galaa. Rakkachuu keessan hin barbaanne nuyi kanaafi. Isa warra akkasaa. Nu dhiphistu. Bakka kanaa dhakkootiin ta'in ka. Galaa itti himmate. Nagaadhaan galu. Dhugaadhaanis hin taa'u. Ijoollee tokkoon fuudhee gadi bu'a. Lammatan dhufu deeme dhiimmotti naa hima. Maal hojii dhuftati? Dhugaadha maal hin dhufa? Nagaan gali. Warri fira keenyaa kun baay'ee qoostu. Simboo bareedduu ililli birraa ililli birraa ililli birraa. Mee natti ni jimmee asuma gidduutti illee boqonnaa argadha. Simboo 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 bareedduu. Inaaffadhaayi naan galle. Lammi Eewu sinnoowwe. isa nasitti akkanatti oddoo namaa keessa deemee baala walii gadi mummuru kana mee. Akaakayyuun koo faa dur aannan natti qabu madaraa maaloo dhugi adaraa maaloo nuu dhugi. Bara re'ee taate raafuun ofiisi barbaadu akkamittiin achi deebiteeti waa'ee akaakayyuu waa'ee aannanii haasoftaati. Ba Yaaduun natti tolee miti. Kun rakkoo qabu. Kun ilma nyaatamaam. Maal yaaddaree deebi'ee raafus yaadaa irra si deebi'e. Ilaame kanumallee amma simboon hin gadda dhufnaani. Asitti dafqisiistanii ispoortii hojjisiistanii gallakkistan mucaan illee akka dhuftee ishuma kanallee sin gargaarre jedhi kaa gadi qabiitii mure. Attama maalirra jirtu sin? Dhugaa maal akkamitti deemaa jirtu? Maal keessa deebiteree mucaan rifattee hoo? Hirrifattee hoo mucaan maal keessa deebi'e ofitti hin deebine mucaan erga gaafasiiti. Hirrifatte. Hiikan qabu ani. Aannan of nyaata. Inni dhuftee yaa? Noori. Nima jirtu kaanaafoo. Shif godhi murmuri gaa. Laagaatti nu qabata. Yoomuma laagasitti qabatee beekaa otoon baala duwwaayyuu keessa kaatilaa martee oma nyaachaa turte yoomuma akka barbaadde achi dheeressaa dheeressoo mure maal sin galche nyaachaa jirtu miti kootaatti darbaa hojjedhaa ka. Maal tolche hojjedhu dubbiidhaam. Homaa waanuma tokko wanta nani godhetti beeka inni hin hojjetu ofii isaati akkanatti narra dhaabata ati asii hoggaa dhufte itti xiqqeessi babal'iseetta ani maal godhu garamitti muran. Haarii biraa qabda moo reetti maa akka wacce maal? Rabbi nu gargaaree mooraa gaariitti nu gashee haa ta'u iyyuudha hin ta'in iyyuudha. Raafuu nyaachaa jira. Turaa beesa dhiisaati. Akkam eessuma maal siif godhe hojii deemteef siif kenneera si galcheera hojii. Isini yeroon hojii keessan hojjedha. Lafa hojiitti sila ati dubbii barbaadda lafa deemtutti dubbii sirraa dhalachaa deemu yeroo hedduu na sirraa dhaamsaa deema. Dubbitti of hin oofina. Ati immoo jaalachuuftu. Of jaalala jaalalattee as hin hiixatin. Ani hojii borgana mana eegala. Kanuma nutti muufamaa kana turte. Kanuma nutti muufamaa kana turte kan. Inni ati nurraa deemu waan tokko. Na dhoofteetumayyuu hojii argadheera doottee gammachuu san hin danda'amne. Yoom eegaltare yoom baruu galta? Hiyyeessa. Hiyyeessis hin jaallatu. Firri hin jaallatu alagaan hin jaallatu. Hiyyeessis sumattuu hin jaallatamu. Waan micaannaan jette micaanaan baadhee guddise. Miilla na jalaa fudhachuu didde. Waa'ee koo maal jedhu jedhee gaafannaan ituu hin danda'ama ta'ee qooda magaalaa na keessa deemanii kashalabbaanii manatti galaniitu qotanii maatiitu gargaaranii. Ituu biyyatti galanii hojjetanii jijjiiramanii hedhanii waa'ee keessan haasa'u. Maal na ilaallata ree amma kun? Sin immoo kan na salphise itti na oofe. Sin immoo namaan gadii kan na godhe. Seerri naan iyyamu. Inni hin baadhu iyyamu. Yaada keessan eeguuf keessa salphadhee gale. Ani nan turaa galaa. Isa miti. Maal godhe? Isin nuyi hojii tuffachuu dhiisuu jabaannee hojjechuu. Ilaa amma kun kanarratti anti xiqqoo ishii dubbadhu amma kanarratti. Ilaa kuni eessuma keessan miti akkas jedhe. Ana maal na ilaallata ree kun galaa kaasin. Aangaloo doon barbaade maali loon meeqa wal namaa ergisnee irraa nuun. Lammata gawaan isinitti madhu naa wajjin jiraattu taanaani. Hati. Isa maqaa antalaa teessee nutti waamtu nurraa dhaabi. Ati immoo waa'ee dur akaakayyuutti nurraa dhaabi. Hee narraa mulqi kaa narraa mulqi wanti aangoo qabnu narraa mulqaa kaa maali isa Hin tafe. ta'u taanaani narraa deemaa. Narraa deemaa qofaan jiraadha. Hiyyeessarra wanti barbaachisu jabaatee jechuudha. Hin ta'u taanaan hin tortorte hiyyeessi. Jabaadhaa hojjedhaa. Hin ta'u taanaan hin baddu. Waa'ee simboo irratti illee qoosaan hin jiru dhiisi. Akka Haasa'u. barbaaddeetti qoosi. Ati waan barbaaddees godhi. Ani raafu koo kukutadheen gooftaa koo.